akkam jirtu, nagaa jirtu. An Dr. Toleeraan jedhama. Har'a waa'ee hafuura afaanii badaa yookaan bad breeze isa jedhamee beekamu yookaan namoonni hedduun afaan nama ajaa'u isa jedhanii waamu, waa'ee isaa haasofna. Hanga dhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Galatooma. Hafuura afaanii badaan dhiphinaa fi yaaddoo namoota baay'eeti. Akkuma beekamu walquunnamtii guyyaa guyyaan namoota waliin goonu irrattis ofitti amantaa nu dhabsiisuun aarii nutti uumuus danda'a. Kana jechuun afaan kiyya ayyaawaa, afaan kiyya akka badaadha jedhanii yeroo namoonni hedduun dhiphatanii namarraa hiqanii nama dhaabbatan arguu dandeessu. Wantoota rakkoo kanaaf sababatan irratti hundaa'uun sadarkaa rakkoo kanaa namaa namatti garaagarummaa qaba. Kana jechuun maal jechuudha? Namoota tokko hafuura afaanii badaa osoo hin qabaanne yookaan hafuura afaanii xiqqoo qofa osoo qaban of eeggannoo baay'isuu irraa kan ka'e akkasumaan dhiphatu. Namoonni tokko ammoo namni itti dhiyaatu hafuura afaanii badaa akka qaban hanga itti himutti of irratti hin beekanii. Kana jechuun hanga yookaan hiriyyaa yookaan immoo maatii fi namoonni itti dhiyaatan afaan kee si ajaa'u yookaan afaan kee foolii badaa qaba hanga isaan jedhanitti namoonni itti dhiyaatan itti himanitti of irratti hin beekanu jechuudha. Kanaaf hiriyyaa fi firri namni nutti himu qaba jechuudha. Namoota akkanaa kana namoota tokko kanneen hanga namoonni isa cidhaa jiran itti himanitti of irratti hin beekne jira jechuudha. Hafuura afaanii badaaf kanneen sababa ta'an tokkoffaa irratti hanqina qulqullina afaaniiti. Nyaata booda afaan qulqullaa'uu baannan yookaan nyaata booda afaan keenya hin qulqulleessinu taanaan hafteen nyaataa irratti baakteeriyaan wal horuun keemikaala foolii badaa qabu gadakisuun afaan keenya akka ajaa'u gochuu danda'a. Inni lammaffaan nyaata akka qullubbii adii fi diimaa fi mi'eessituuwwan foolii isaanii afaan keessatti dhiisuun yookaan erga dhiiga seenanii karaa sombaan deebi'anii foolii afaanii dhumuu danda'u. Inni sadaffaa inni biroo immoo tamboo xuuxuudha. Akkuma beekamu keemikaalonni tamboo keessatti argamu foolii afaanii badaa uumu. Karaa biraan ammoo tamboo xuuxuun ergaa fi jala ilkaan keenyaa akka tortoru gochuudhaan rakkoo ilkaaniif nama saaxiluun rakkoo foolii afaanii badaa uumuun afaan keenya fi ilkaan keenya akka ajaa'u gochuu danda'u. Inni biroo goguu afaaniiti. Hancufni afaan qulqulleessuu wantoota foolii afaanii badaa fidan ittisa. Uumamaan yoo rafnu hancufni oomishamuu ni xiqqaata. Namoota afaan bananii rafan irratti ammoo garmalee xiqqaata. Kanaaf yoo hirriba kaanu fooliin afaan keenyaa jijjiiramuu danda'a. Kana namoonni afaan bananii rafan rakkoo kan arguu danda'u jechuudha. Rakkoo xannacha hancufaa yoo qaban hancufa oomishuu xiqqeessuun goguu afaanii irraa kan ka'e foolii afaanii badaa baduuf nu saaxiluu danda'a. Kana jechuun xannachi hancufa oomishuu yoo rakkoo qabaataa yookaan hancufa baay'een oomishuu yoo ta'e afaan keenya goguudhaan rakkoo afaan ajaa'uuf sababa ta'uu danda'a jechuudha. Inni biraa infekshinii afaan keessatti. Kana jechuun tortoruu ilkaanii, dhukkubni erga ilkaanii fi madaan afaan keessaas foolii badaa afaanii namatti fiduu danda'a. Kana jechuun afaan keessa yoo madaa qabaanee fi ilkaan tortore yoo jiraate osoo ofirratti hin beekin afaan keenya ajaa'uu danda'a jechuudha. Inni biraa funyaan qoonqoo toonsilii fi saayinsii keessatti infekshinii fi qulqulla uumamuu irraa kan ka'e afaan keenyas akka ajaa'uuf sababa ta'uu danda'a jechuudha. Kanneen armaan olii yeroo baay'ee foolii afaan badaa kanneen fidan yoo ta'u dhukkubni akka garaachaa, dhukkuba sukkaaraa, dhibeen tiruu fi dhukkuboonni sirna hargansuu darbii foolii afaanii badaa nutti fiduu danda'u. Kanaaf ispeeshaalii amma namoonni dhukkuba garaachaa qaban asiidiin garaachaa yoo ol isaan deeffachiisu deefuudhaan afaan isaanii deefuun garaacha isaaniitirraa ka'ee gara afaanii dhufu
afaan ajeessuu fi foolii afaanii balleessuu dandeechuudha. Akkamiin of irraa balleessuun danda'ama? Inni jalqaba ispeeshaalii afaanuma keenya haala gaariidhaan qulqulleeffachuudha kan jechuun nyaata booda ilkaan rigachuu saamunaa ilkaanii filooraayid qabuun guyyatti yoo xiqqaate aallama yookaan nyaata booda rigachuudha. Rigaan ilkaanii keenyas ji'a 3-4 jidduutti haaraadhaan bakka buusuu qabna yookaan rigaa ilkaanii yookaan burush isa jedhamu isa faarmaasii bitannu san yoo itti fayyadamnu ji'a 3-3 haaraadhaan bakka buusuun dirqama ta'a jechuudha. Inni biraammoo nyaatota akka foonii fi nyaatota ilkaan jalatti hafan yoo nyaannu istiikii yookaan immoo siinxaroo qaqalloodhaan afaan keenya keessaa haala gaariidhaan baasuun qulqulleessuun qabna. Kana yoo hin goone seelonni du'an haftee nyaata fi baakteeriyaan arraba irratti baay'achuun foolii afaanii badaaf sababa ta'uu mala. Kana jechuun rigaa buruushii yoo bitachuu iyyuu nu rakkise ta'e kan mukaa qulqullina qabuun bakka buusuun fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Inni biraa immoo hirriba dura waa nyaanne taanaan osoo hin lulluqanne yookaan immoo hirriganne akka hin rafne. Kan biroo afaan akka hin gogne ittisuudha. Afaan akka hin gogne kanneen ittiin ittisnu tamboo tuutuu irraa of qusachuu bishaan baay'inaan dhuguu yoo danda'ame liitira 2-3 ol dhuguudhaan maastikaa alanfachuu fi karmeellaa tuutuunis akka afaan keenya hin goynee fi afaan keenya jiidhina akka qabaatuu fi akka afaan keenya salphaadhumatti hin ajoofne godha jechuudha. Ashaboo yookaan soogidda shinii keessatti bishaaniin bulbuluun afaan itti lulluqachuunis baakteeriyaa foolii afaanii fidan ni hir'isa. Kan biroo cuunfaa loomiin afaan lulluqachuudha. Mana qorichaatis yoo rakkinni kun baay'ee nutti hammaata ta'e mana qorichaa deemuudhaan haayidirojiin peeroksaayid kan jedhamu bitachuun fayyadamuunis ni danda'ama. Haala itti fayyadama isaa hogguu bitatan gaafachuu dandeessu yookaan immoo haayidirojiin peeroksaayid kan wanta dhangala'uudha. Afaanitti dhuguudhaan afaan keenya lulluqannee gattufuudha. Afaan keenya shafanneeni gara garaa osoo hin taane gara alaa tufna haala saniin afaan keenya qulqulleessuun ni danda'ama. Kan biroo inni dhumaa qullubbii adii fi diimaa rakkoo foolii afaan keenyaaf sababa taanan yeroodhaafis ta'uu irraa fudhachuudha yookaan mi'eessitoota gara garaa rakkoo ajaa'oo afaan kanaaf yookaan baduu afaanii kanaaf sababa ta'uu danda'u waan ta'eef yeroodhaaf irraa fudhachuudha. Fi nyaata sukkaara itti baay'atus hir'isuun gaarii ta'a jechuudha. Okay, waa'ee hafuura afaan badaa yookaan baad bireez isa jedhamu gabaabumatti kana ture. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa turaa jedha. Galatoomaa dhaggeeffataniif.